السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرجرتو إلمان أرومو إدي الدنيا الرت أرقمتم هندي كيسنو الشمار كهونه ورمن دي يانس أدتاتني نور سيناتا نفكات سنين جدا بقى نجاتاتني ربي ساعتي أما جرتو تنا كيسا إسنجاتي أمس نجافي رامة وفيك الأمم كمني كيس إسنازرات فتو سنين جدا ربي وان جبات كل بكم جرتنتي إسني فالافسو ربي سن برهاجراتو تجبات إسني فالافسو تفقات ربي سن ياديسو تديات ربي سنانياتسو إن شاء الله اتيانسون ورد دراماتي كينا فتاتان غلطو ما هدو سن جالت آنا جالا ربي سنا جالتو سنين جرا ور أمان بود افتنس كوتا ماتي كي تاء نتدى بلا ما سنين جرا أمني كيساني سينا تاء نيات دادوغا waan feetan irraa waan gaafachuu qabda yoo ta'e gaafadhaa isiniin jedha. Namni haaraa dhuftan maatii kiyya naaf ta'a. Subscribe, like, share naaf godhaa isiniin jedha. Nooruu isiniin jedha. Viidiyoo gabaabduu takka qabadhee isiniin dhufeera. Isin sunis maal jechuun keessaniin oolu karaa salphaan haala salphaan akkamitti akka mokoroona dalagannu mokoroona dalagnee nyaannu jechuudha. Inni asitti argamu mokoroona. dalaguuf deemu garlaayaadha. Inshallah turtiin keessan na wajjaa ta'u. Akkuma argitan obboleeyyan kiyya garlaayaan kiyya oo'ee jira. Zayita itti godhadhaa zayituunii jechuudha. Akkuma argitan mokoroona kiyya ibiddarratti hojjechuu jira hin akaayaa. Akkuma nama midhaan akaawuu yookiin basala qabbasuu jechuudha yookiin affeeluutitti hin akaayaa jechuudha. Ganni akaayamee beetii hin annichuudha. Odoo wanti tokkotti hin beetii bichaan oomamu tokko beekitti hin goone akaayaa jechuudha. Akaayee yoo inni geeffamu gara bunniititti jijjiirame achiin boodatti waan itti godhu ilaaltanii wajjin turtiin keessan wajjin jechuudha. Akkuma argitan obboleeyyan kiyya mokoroonni kiyya bun itti deemuuf jira. Magaalaatti jira jechuudha. Yookiin akkuma waa tokko basala tokko qolala'uu yookiin bilcheessuun margaruutitti waliin geenna jechuudha. Akkuma argitan kana mokoroonni kiyya gara bunniititti deemaa jira. Hanga dhumaatiif na wajjitu. Akkuma argitan obboleeyyan kiyya mokoroonni kiyya akaayamee jechuudha. Bun itti jijjiiramee jira. Isinitti mul'ata jedhee abdii qaba. Amma bunni isaa wal gaheera. Amma maalitti godha? Bismillah. Bishaan itti naqeessa. Erga akaayamee wal gaheetti bishaan itti naqa. Boodarratti hamma dhumaatitti na faana turaa isiniin jedha. Bishaan itti naqee sooqiddatti godha. Sooqidda akka fedhinnaa keessanii namni sirriitti keessaa cam jedhu jaalachuu danda'a. Xiqqaatee jaalachuu danda'a jechuudha. Sooqidda soofte
namni wallaaleen jiru amma soo iddatti godheera hamma dhumaatitti haga inni geeffamutti na faana tura turtiin keessa na faana ta'u. Akkuma argitan obboleeyyan kiyyaa mokoroonii kiyya jaahiza ta'utti ga'utti jira. Bishaan fixuutti jira jechuudha. Hanga inni bishaan fixutti na wajji turaa isin jira obboleeyyan kiyya. Akkuma argitan obboleeyyan kiyyaa mokoroonii kiyya geeffamee jira. Amma immoo jaahiza godhee jechuudha qopheessee maaliin akka nyaatamu isinitti argisiisa. Wanti inni nyaatamu ammaaf garuu of biraan ga'u biyya keenyatti yoo hin hojjetanne nyaanna jedhame aybiin nyaatamuu hin danda'ama. Deebi'ee ammas barbaree dillitiin nyaatamuu hin danda'ama. Asitti irra guddina wanti ittiin nyaatamu kaachaba yookiin jinnaadha. Anammaaf ammoo garuu jinnaatti godhuun hedduu akkamitti akka godhee dhiyeessu isinitti agarsiisa kana wajji tura inshaallah. Obboleeyyan kiyyaa inni asitti argamu kun firaancheedha. Inni kun ammoo barbikaadha maqaan isaa jechuudha. Kun ammoo firaanch jedhama kunis qullubbii adii fi loomii ashaakiltii irraa hojjetame jechuudha. Wanti ammoo mokoroonii ittiin nyaatamu bismillah. Akkuma argitan inni kun akkuma argitan mokoroonii kiyya jaahiza ta'eera. Haala kanaan karaa salphaan hojjetamee nyaatamuu danda'ama isin jedha. Biyya keenyatti sirattuu nama hin dhibu. Maaliif aybii wajjin nyaatamuu danda'ama maaliif mokoroonni kun mokoroona akaayamaadha akkanatti affeelame osoo hin taane hin akaayee jechuudha zaytiin xabbafamee waan xabbafameef bakka bifti isaa akkuma argitan bunniidha jechuudha adii osoo hin taane bunniidha magaalatee jira jechuudha akaayamee waan jiruufi akkasii koottaa nyaadhaa affeerraa kiyyaa isiniin jira obboleeyyan tiyyaa. Akkasumaan wal jajjabeessinuu namni yuutuubiif haarawaa taatan koottaa seenaa taa'aa nyaadhaa isiniin jedha sabskiraayib laayik sheer naa godhuuf hin dagatinaa. Warri maatii kiyya taatan ammoo galatoomaa hedduu takka isin jaaladhaan caalaa rabbiin isin haa jaalatu. Obboleeyyan tiyya walaa jajjabeessinuu waa gatii ho'i ittiin kafallu. Yuutuubii nama kamiitiyyuu sabskiraayib laayik sheer oliif goone gatii itti waliin kafallu jechuudha. Wal tuffachuu odoo hin taane ofii keenyaa wal haa guddifnu isiniin jedha. Ijoollee mee ormaa laalaa sabaan Itoophiyaa ta'anii afaan keenyarraan afaan Oromootiin adda ta'an waanuma tiktook fa'arraa fi waanuma salphaa yoo gallakkisaniidhaan dhugaa dubbachuuf koomentii isaaniitii fi sabskiraayibsii isaanii yoo laaltan hedduu takka namnummaan xiqqaatee biyaansi mana 20 keessa jiru hin jiru ani maaliif jarallee hedduu hordofa waan ta'eef. Kana isiniin jedha asumaan nagaa keessanaaf tura yoo isinif balleesseef afoonaa lillaa isiniin jedha gaafii yoo qabaattan koomentii jalatti na gaafadhaa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh amaanillah.